dhimma hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa irratti fuulleffachuudhaan keessummaa affeerranneeti kan jirru. Keessummaan keenya ministeera bishaan fi inerjii kabajamoo Dr. Injiinar Habtaamuu Ittafaatii akka nu hordoftan gamanumaa isin affeerra. Dr. Injiinar Habtaamuu Ittafaa yeroo keessan aarsaa gootanii yaada nuu qooduuf qophii ta'uu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffanna. Ergaan uummataaf dabarsitan maali kan jedhu irraa jalqabnume? Kun bu'aa dadhabbii uummata keenyaati, bu'aa tokkummaa uummata biyya kanaati. Mallattoo tokkummaa keenyaa kan ta'e kan immoo itti mirkaneessineera. Kanaaf hundi keessan gammaddan uummata Itoophiyaa maraa hundumtuu gammachuun asirra caalu hin jiru. Gammachuu kana immoo tufsisuuf wal bira dhaabachuu barbaachisaadha jedha. Ani immoo akka nama tokkootti gammachuu attagaamis guddaadha. Ministeerri bishaaniis kana keessaa ga'ee guddaa waan qabuuf, abbummaas waan hoogganuuf gammachuun keenya dansaadha, danuudha jechuudha. Hayyee egaa hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa kana milkeessuudhaaf keessattuu hooggansi jijjiiramaa erga gara aangootti dhufee ifaajii guddaa dabarseeti kan jiru. Kanaan alattis danqaawwan hammaataawwan ta'an hooggansa kana mudateeti jira. Garuu hooggansi kun kana damdamatee kana milkeessuusaa mee danqaawwan darban akkamittiin yaadattu, akkamittiinis milkaa'e jettanii kaastu? Garuu bachuuf hooggansi jijjiiramaa barii aangootti dhufeen hojiin jalqabaa waan uummata keenya komatu, waan uummata keenya gaaffii qabu tokko lama sadii jedhee kaawwateeti kan jalqabe. Inni kan biraa akkuma jirutti tokkoffaan piroojektota jalqaban maqaadhumaaf jalqabani malee akkaataatti faayidaa uummataa mirkaneessan osoo hin taane namni dhuunfaa keessaa fayyadamu maqaan namootaa akka ittiin balballoomfamu gochuuf waan adeemaa ture jechuudha. Sana bu'uurarraa hiikuun chaalenjii guddaa qaba ture, bu'aa ba'ii guddaa qaba ture. Fakkeenyaaf hidha haaromsaa keenya fudhannee yoo ilaalle akkaataatti dhaabbati Meetek jedhamu fudhatee hojii sana ture hojjetin akka waan hojii baay'ee hojjetan fakkeessee maallaqa kaffalamaa ture sun maallaqa uummata biyya kanaa sabbataa dhiyyeessarraa hiikamee kaffalame namni tuun qabaatee hanqina sararaan kaffale kanatu saamaa turan jechuudha. Kun hojii jalqabaa ture. Isa gaafa sirreessan hojii guddaan dudduubatti deebisanii ijaarsa piroojeektii kanaa meeqarra jira kan jedhu qabatamaan lafa kaa'uudha. Kun rakkoo mataa isaatis qabaateera. Sun chaalenjii guddaa qaba ture. Sana gaa mo'ichaan keessa ba'ameetu guuttannee jechuudha kun. Kanaaf milkaa'ina piroojeektii kam keessatti inni jalqaba kutannoodha. Kutannoo hooggansi qabu keessumaa muummichi ministeeraa keenya hojii kana adda durummaadhaan guyyaa guyyaan hordofuudhaan deeggarsa kennuudhaan murtoo barbaachisu dabarsuudhaan bira dhaabbatanii jechuudha. Kanaaf milkaa'uu danda'e. Malee otoo akka duraaniitiin itti adeemaa tureetii milkaa'ochaafuu deemuu hin danda'u. Kanaaf ragaan keenya guddaan maayeen isa biyya keessaa qabnu caalaatti isa fuuldura warri biyya Misraa biyyi biraan waan dubbatani akkamitti sabni waan beekaniif shirri keessa jiru waan beekaniif jechuudha. Kutannoo jiru gaafa argan yaadannaa waggaa darbee bara darbees barachaanuusi waan gaggeeffamaa ture kun jechuudha. Kanaaf milkaa'inni amma dhufe kun milkaa'ina salphaatti dhufe miti. Piroojeektii duwwaa miti. Piroojeektii mallattoo biyyummaa kutannoo hooggansi footii deeme. Biyyi kunis bu'aa ba'ii guddaa keessa kan ittiin galte sababa piroojeektii kanaati jechuudha. Kun hundumtuu hoogganameetu har'a milkoofneerraa iddootti bu'aa isa keenya guddaa kan ammoo waliin kabajuu keenya jirra jechuudha. Hayyee egaa asxaa tokkummaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa fi akkasumas ifaajii uummata kanaa kan ta'e hidha haaromsi guddicha Itoophiyaa bifa milkaa'inaan erga xumurame asi uummata akkanatti sabbatarraa hiikkatee waan qabu gumaachee ijjannoodhaan hooggansa kana bira dhaabbatee milkaa'ina kanaaf tumse akkamiin tajaajila jedhameetu eegama? Egaan jalqabaa hidhaan haaromsaa kun mallattoo tokkummaadha. Mallattoo tokkummaa jechuun sabi biyya kana keessa jiru hidha haaromsaa kana chaafu kan Benishaanguliin hin beekne, kan Matakkaliin hin beekne, kan Guubaa hin beekne hooggansa amanee kenne jechuudha. Achiin qabadee. Kun amanamummaa uummati mootummaa irraa qabudha. Mootummaa waan amaneef laate maallaqa isaa kanaa mootummaan kunis immoo uummata hin qaanessinee waan milkaa'inaa hojjetamee jira jechuudha. Kana keessatti bu'aan jalqabaa tokkummaa keenyaaf wal faana dhaabanna jennee mul'achuun isa caalu. Inni lammaffaan immoo biyyi kun biyya hiyyeettiidha. Dinagdeen keenya baay'ee duddubattafaadha. Dinagdeen immoo kan hundaa'u annisa irratti. Annisa qabaachuu baannaan warshaan hin jiru. Warshaan jiraachuu baannaan carraan hojii hin jiru. Carraan hojii hin jiru taanaan dargaggeessi baay'een abdii kutataa. Abdii kutata gaafa jennu inni kaan biyyaa ba'a, inni kaan waan ta'aniif saaxilamaa jechuudha. Kanaaf bu'uurarraatii rakkoo uummata Itoophiyaa hiikuudhaaf inni jalqabaa anniisa yookaan madda ibsa inerjii qabaachuu danda'udha. Isa kanaaf gahee guddaa qabaataa jechuudha. Maaliif hidhaan amma naga'u kun sadarkaa guddaatti kan nama biyyuu hin qabdu ol dacha inerjii dabalaa jechuudha. Annisa dabalaa jechuudha.
kun dhaqee dinagdee biyya kanaa irratti hawaasummaa biyya kanaa irratti tokkummaa biyya kanaa irratti gumaachisaa baay'ee guddaadha. Kun faayidaa hin lakkaa'amne gurguddaan isaa kun warra kanaa jechuudha. Kan biraan jijjiiru bishaanii wal qabatee wanti goonu keessumaa kuusaa bishaanii yookaan garba guddaa sana irratti oomishi qurxummii gaggeeffamu, geejjibni gaggeeffamu, iddoon bashannanaa taasifamu sun hundumtuu faayidaa isa lammaffaadha jechuudha. So gaafa lakkoofnu hojiinsaa hojii baay'ee guddaa kan ta'e kan uummata keenya irraa baay'ee guddaa argachuu danda'u, hawaasni dinagdee biyya kanatti fooyya'uu danda'u, tokkummaan biyyattii kan itti mirkanaa'uu danda'u, olaantummaadhuma gahee bishaan keenyaatti murteessuu dandeenyu illee kan itti mirkaneeffanne jenneetu dubbachuu dandeenya akka biyyoolessaatti. Hayyee hidhee haaromsa guddicha Itoophiyaa kun anniisaa hammamii maddisiisa? Dabalataanis fedhii fi dheebuu uummanni anniisaa gahaa argachuu wajjin wal qabatuuf ammam deebii kenna? Anniisaa biyya keessaa wajjin wal bira qabnee olaal ammam rakkoo biyyattii kanaa furuu danda'a inni yaadna? Egaa hidha haaromsaa kun gara 5,000 oliiti kan inni gumaachu enerjiidhaan jechuudha. Kan amma jiru 4,500 dachaadha kan ta'uu danda'u kun. Kun immoo yoomtaa yeroo gabaabaa keessatti ta'a jechuudha. Gaafa kana qabaannu inni jalqabaa akkuma isa jedhe manufaaktariin garaagaraa, warshaaleen garaagaraa sochiidhaaf enerjii barbaadu, humna barbaadu kun tokko. Akkuma abbaa qabeenyaa kana immoo harkifnuun misoomii jiraatuun carraan hojii duukaa dabalama. Kana qofa osoo hin taane ibsaa kana maal goonaa biyya ollaaf illee ilaalla. Biyya ollaa ilaalla jechuun kan akka Jibuutii, kan akka Sudaan kibbaa waan eegalle qabna, Keeniyaa wajjin waan jalqabee jira. Kun hundumtuu dhaqee walitti dhimsa biyya ollaa wajjin qabnu, hariiroo biyya ollaa wajjin qabnu wajjinis jabeenya uumaa jechuudha. Itoophiyaan anniisa yoo laattu, ibsaa yoo laattu, biyya ollaa biyya kana tokkoffaan kabaju, lammaffaan fayyadamaa jiru, sadaffaan immoo dinagdeedhaan wal qabataa jechuudha. Kana keessatti gaa fayyadamummaa Itoophiyaadhaa guddaadha. Fayyadamummaa jechuun shafa biilaa kan argannu qabaanna. Yoo xinnaati illee baargeniin paawur waa dubbannee dhageessuu danda'uudhaaf gumaacha taphatu waan guddaadha jennee ilaallachuudha. Anniisaa maddisiisuudhaan alatti keessattuu gammoojjiiwwan akka biyyaatti jiru misoomsuu keessatti wanti yaadame jira, wanti karoorfame. Kaayyoon isaanii guddaan anniisaa maddisiisuudha. Bishaan suni bishaan biyya keenyaas haa ta'u, uummata keenya ijaarsu haa ta'u, dhaqee garuu biyya biraa keessa seena waan ta'eef biyya ollaa wajjin akkaataatti waliin kophanne, akkaataatti faayidaan isaanii hin tuqamne, hankeenyas kabajamee wajjin misoomsuu dandeenyu irratti hojjetamaa jira hojii guddaan. Kana keessatti jallisii fayyadamuun ulfaata. Maaliif jallisii yoo goone bishaan kun saamtii dur jenna nuti. Bishaan baay'ee irraa qisaasama waan ta'eef jechuudha. Kan akka hin taane baay'ee of eeggannaa. Yoo ilaalle iddoo qurxummiif ta'u Naayil Perch kan jennu bishaan Abbayyaa keessaa bahu kun beekamaadha. Baay'ee gurguddaadha, baay'ee jaallatamaa, baay'ee mi'aa gatiin isaas gatii guddaadha jechuudha. Kanaaf kun carraa guddaa kan fidee dhufu kun dinagdee irratti. Lammaffaan immoo tuurizimiidhaaf gahee guddaa qabaata. Tuurizimii jechuun namni biyya kana ilaaluu barbaadu iddoo guddaatti bashannanu hin qabaata jechuudha. Akkasuma naannoo sanatti naannoo waan akka kuduraaf fuduraa garaagaraa oomishuudhaaf carraan uumamu jira jechuudha. Teekinooloojii xiqqoo fayyadamanii akka bishaan hin qisaasamne godhanii akka namni fayyadamuuf gochuuf hojii guddaan hojjetama. Kun gammoojjii sana guddaa isa jijjiira jechuudha. Keessumaatii naannoo bishaan kun irra ciisu kiiloomeetirii 260 kan ta'u dudduubatti deebi'ee dhufachee oolu. Kun geejjibaaf illee ta'a waan guddaa isa jijjiiruu danda'a jechuudha. Kanaaf naannoo sanatti impaaktiin qabaatu guddaadha. Garuu akka bishaan kana garmalee immoo abjuunis hin taane of eeggannaa guddaa isin barbaada. Kun addunyaanis kan kabaju kana waan ta'eef. Kaka'umsaa fi tumsa uummataatiin piroojeektiin amma kana ga'u milkaa'eeti kan inni jiru. Muuxannoo gama kanaan argame kan ammoo piroojeektoota birootti ceesisanii tuffiinsaan uummanni waan ofii yaade fi waan ofii godhachuudha yaade tokko akka murteeffatu gochuu kana keessatti akka waajjira keessaniitti maaltu hojjetamaati jira. Dabalataanis gama kanaan wanni yaadame yoo jiraate otoo nuu kaastani. Dhugaadha hojiin ijaarsa hidha haaromsaa kun uummata kan ijaarrate maallaqa uummataa irraa kan dhufe jechuudha. Uummati immoo qabaatee miti. Garuu dubbii xiiqii yookaan booree waan qabuufitu gumaacha kana keessaati jechuudha hanqina isaa irraa. Kana gochuuf nuti akka biyyoolessaatti piroojeektiin kana qindeessu jira. Hidha haaromsaa ijaarsa hidha haaromsaa kan qindeessu akka biyyoolessaatti jira jechuudha. Nuyi kan hoogganu piroojeektii kana. Kanaaf kana itti fufsiifna nuti. Hidha haaromsaa gaafa xumurree jennu piroojeektii baay'een isaa kun nama jiraata. Oofisiin kun yookaan waajjirri qindeessaa piroojeektii hidha haaromsaa kun maqaa jijjiirreetu kan biraatti fufaa jechuudha.
Hin dandeenyaa hin dandeenya. Maayin ragaan keenya tokkoffaan uummati kun wal dhaabbata. Bu'aachuu danda'a. Namni argeera bu'aa kanaa jechuudha. Nus immoo muuxannoo horanneerra. Muuxannoo jechuun muuxannoo ogeessaa horanneerra. Muuxannoo dhiibbaa biyya alaa dandamachuu danda'u mataa isaa horanneerra. Uummati immoo konfidensi qabaateera jechuudha. Kanaa ol hidhaan kun xumuramee maallaqa gaafa argannee jennu carraa bishaan keenya fooyyessuu itti fayyadamu mataa isaa hin daballaa jechuudha. Kanaaf bu'uurarraatii waajjirri qindeessa piroojeektii hidha haaromsaa jiru kun maqaa jijjiiruu ta'u isa itti fufuu ta'u itti fufsiifnaa jechuudha. Kun hoogganama waan ta'eef akka itti qabannee hojjechaa jirra yeroo ammaa kana. Hayyee hidha haaromsaa wajjin wal qabatee keessattuu biyyoonni Afrikaa Ijiptii fi Suudaan dhimma kanarratti cichaa turuun isaanii ni beekama. Haa ta'uti waliigalteen Itoophiyaan biyyoota yaa'a gara gadii wajjin hin qabdu sadarkaa fooyya'aa irra jiraachuun isaanii beekama. Hireen Ijiptii fi Suudaan akkam ta'a sadarkaa biyyaatti wanti yaadame illee yoo jiraate gama kanaan. Egaa warri Gibsis warri Sudaanis akka bishaan kun isaanii miini beeku wanta hojjennu kun jechuudha. Maaliif ija gummaatii yoo ilaallu hidha haaromsaa itti hojjennu kun maddi isa ibsaatiif annisaaf jechuudha. Malee jallisii miti. Bishaan dhugaatii miti. Waan biraa miti. Kana wallaalan osoo hin taane tarii Itoophiyaan waa ishee eegalte kana biyyi biraan yoo eegale fakkeenyummaa yoo agarsiiste ta'uu dhiisuu danda'a kan jedhu sodaa mataa isaanii qabu jechuudha. Kun dogoggora bu'uurarraati. Akka immoo fayyadamuu qabnu walii wajjin yeroo garaagaraa Itoophiyaan ejjennoo ibsa gooteetti. Fakkeenyaaf walii galtee itti fayyadama bishaanii kana yookaan CFA kan jennu Cooperative Framework Agreement kan jalqaba mallatteesse Itoophiyaadha. Warra akka Ugaandaa, warra akka Burundii, jarra akkas akkasii kun Taanzaaniyaa dabalatee nu wajjin jiru jechuudha. Warri tokko tokko immoo bitaatti galee jiru hubannoo kan barbaadan kan isaanii kan sirreessaa deemu ta'a. Garuu dubbii guddaan kan jiru ammeessaa Gibsii fi Sudaan gidduudha. Isaanis keessumaa Sudaan hamma kanattis miti takka takka asiif achi dhodhamuu godhan mul'ata. Ejjennoo dhabuu mul'ata. Akkuma Itoophiyaan mo'achaa deemteen waan guddaa argaa jirra waan ta'eef jechuudha. Innis balaa guddaa hin fidu. Karaa Gibsi hojii guddaa hojjetamaa jiru maayini maqa balleessidha. Itoophiyaan namiidhuuf hojjetti. Bishaan kun bishaan keenya, qabeenya keenya, nuuf jireenya, kenna waaqayyo irraa nu kenname kan jedhu waan akkasii kana sammuu namaatti hojjetu jechuudha. Kun dogoggora. Bishaan kan isaanii osoo hin taane Itoophiyaa keessa kan maddu, callumanis kan maddu osoo hin taane Itoophiyaan gatii guddaatti kaffaltee kan maddisiistudha. Maa jechuudha gatii guddaa kaffaltee jechuun waggaa waggaan yoo ilaalle uummati keenya sulula kunuunsuu jedhee daakaa hojjeta. Bishaan cimmisuu jedheetu tabbarraa biqiltuu dhaabuudhaan hojjeta. Kun investimentii guddaadha. Bishaanni kun kan dhufe achirraa kan ka'edha. Malee akkumattiin kan dhufes miti. Lammaffaan isaa olitti hin fayyadamne nuti. Jallisii hin fayyadamne waan biraas hin fayyadamne jechuudha. Kana hunduma isaa beekuu qabu turanii kana usuu beekanii akka waan Itoophiyaan isaan miidhatu gochuun kun mul'achaa jira jechuudha. So maal goona inni jalqabaa hubannoo uumuudha. Akka biyyaatti ejjennoon Itoophiyaa maal akka ta'e. Ejjennoon keenya inni qulqulluun tokkoffaan itti fayyadamummaa walii wajjiniiti. Itti fayyadamna mirga keenya maallaqa uummata keenyaatiin fayyadamaa jirra. Biyyi kun immoo biyya hiyyeettiidha. Qabeenya qabdu fayyadamtee fooyya'uun mirga isheetis dirqamatu irraa eegamaa jechuudha. Kana hojjechuun baay'ee hojii murteessaadha. Kana irratti immoo waliigaltee garaagaraa gaggeeffamu. Mariidhaafis qophii karaa keenyaa jechuudha. So yeroo baay'ee rakkoo guddaan mul'achaa jiru karaa isaaniitiin waan mariitu fakkaatu garuu faallaa deemuu kana. Maqa balleessii garaagaraa adeemuun kun mul'achaa jira. Baay'ees mul'ateera. Garuu kan kanaan dura darbe caalaatti kana caalaa fiduun danda'ani amma. Marsaa tokkoffaatti dhimma guddaa geessani. Marsaa lammaffaa akkuma kana. Sadaffaa kanas dursanii kan jalqabanii jechuudha. Amma guuttanne irraa utuu hin guuttatin durayyuu hojii guddaa deemaa turaniiru. Kana addunyaanis akka beektu gochuudhaaf waan eegalle waan guddaa isaa qabnaa jechuudha. Chaalenjii kana darbuun immoo nu duwwaa osoo hin taane biyyi baay'een wal fakkaatu keessa darbeera. Qabeenya kee fayyadamuu gaafa jalqabdu. Biyyi tokko ol ka'uu gaafa jalqabdu. Masaanuu baay'ee qabaatti jechuudha. Kan gad rakkistu, kan rakkisuu dandeessu. So achi keessaa jirre tokko nuti garuu akkaataatti haqabeessa ta'een biyyis fooyya'uu dandeessuun hojjechuu irratti bobba'an irratti inni kun immoo hubannaa uumuudha. Hubannaa uumuudhaan wanti guddaan isaa karaa ministeera hajaa biyya alaatiin eegala ministeeraan nuti immoo karaa ministeera keenyaa kana bakka haphii goonee deemaa jira jechuudha. Tariitii egaa kana dura sadarkaa gamtaa Afrikaatitti Kongo Biraazaavilii
waliigalteen itti fayyadamaa fi bulchiinsa bishaanii wajjin wal qabate Itoophiyaan waliigaltee saniif qophii ta'uu ishee ni beekama. Ijipti faan didanillee gara sanitti qajeelaniiti kan jiran. Dhimmi sun kana booda haala akkamiitiin itti fufuudhaa danda'a? Erga hidhichi anniisaa guutuu maddisiisuu jalqabee dhimmi kana booda irratti mari'atamu maal ta'uu danda'a? Egaa dhimmi sun dhugaadha durii karaa DRC ture amma gara Senegaal darbeera. Maaliif kan gaggeessu Senegaal waan ta'eef jechuudha. Itoophiyaan ejjennoo ishee ibsiteetti. Yoomiyyuu sanaan mariif qophii nuti. Achi ta'ee asirra deemna. Maaltu bareetamaa akkam ta'a ni ilaalla. Dubbiin sun hojii guddaan. Kan dur ture akka waan Itoophiyaan akkuma sila kaase biyya kana miidhuuf guutuutti godhanii akka Itoophiyaan hojjenne gochuu daangessuu waliigaltee akkasii qopheessuu waan dirqisiisu tokko lafa kaa'uu kadhatu mul'achaa ture jechuudha. Amma kana taa'ii dhalaa deemna fageenya gara fuulduraatti garuu mariin sun kan itti aanee fufu Senegaalitti maaliifi walitti qabaanii eeyyuudha Senegaali amma kanaa kaasee jechuudha. Isaanii kenname maandeetiin kun. Kanaaf karaa keenyaatiin mariif qophiidha ajandaan jiru ilaalaa deemuun murteessaadha. Hin dhufuu hin beeknu gaa. Amma waan qabatamaan amma jiru kun Itoophiyaa xiqqoo ishee maqaa balleessuu gara Security Councilitti geessuuf yaalu xalaa barreessuun kun hin mul'ata jechuudha. Kun cufameera already ofumaati malee gara eenyu akka deemu murtaa'eera. Gara eenyu gaafa deemamu waltajjiin gaafa waan karaa keenyaan deemna karaa isaanii yoo dhufan tole. Yoo ta'u baates akkuma kanaan duraa nuti gateettiin keenya bal'aadha. Harka keenyas bal'aadha. Nageenyas hin barbaanna. Mariis hin barbaanna. Walii wajjin fayyadamuudhaaf qophii qabaachuu keenya addunyaanis beekaa jira. Kana jabaannee walitti fufnachuu nuti. Tariitii dhimmi na hafa jettanoo jiraate carraa kanaan ergaa dabarfachuudhaa qabdan isiniif ilaalladha. Dhimmi na hafu baay'een hin jiru garuu wanta hin jedhu uummata Itoophiyaa maraatiin hidhaan haaromsaa kun qabeenya keessani. Qabeenyi keessan maallaqa keessan osoo hin qabaatin sabbataa dhiyyeessaa irraa maallaqa hanqate irraa gumaashitanii asiin geessaniittu. Ammas itti fufa hojiin kun. Yeroo itti fufutti deeggarsa keessan hin barbaachisa. Dhiibbaa guddaan irra geera mo'annee irraa kan kana caalu dhufannee hin amannu yeroo ammaa kanatti garuu gumaachi Itoophiyaa mara hundumtuu lammiin keenya hundumtuu yoo bira dhaabbate yoo gumaache waggaa gabaabaa keessatti hin xumurannaa fakkeenyummaa guddaa addunyaa barsiisuu dandeenya jechuun barbaada. Kanaaf immoo miidiyaaleen foobeen dabalatee miidiyaa biraan hundumtuu deeggarsa keessa yeroo hundaa murteessaadha. Uummatii maallaqa badaabachuun murteessaadha. Caasaan nageenyaa gatii guddaa kaffalaa ture asirratti galata guddaa qaba. Kan immoo yoo akka itti wal qabannee deemne hidhaa haaromsaa baay'ee kan kana caalu hojjechuu hin dandeenye kan jedhu uummata keenya dabarsuun barbaada jechuudha. Ministeera Bishaanii fi Inerjii kabajamoo Dooktar Injiinar Habtaamuu Ittafaa yeroo fi yaada keessan nuu qooduu keessaniif maqaa hordoftoota OBN guddisnee isin galateeffanna. Ulfaadha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa dhimmi hidhaa haaromsaa irratti fuulleeffatee kabajamoo Dooktar Injiinar Habtaamuu Ittafaa waliin turtiin taasisnee kan gaammaatti hordofaa turtan fakkaata. Dhufaana ta'uu keessaniif galanni keenya guddaadha. Qophiilee OBN kanneen itti fufan waliin turtii gaarii isiniif hawwina.